إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. معشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawwattoota keenya ka kheyrii, hordoftoota keenya, maasha Allah, baga arrallee walit deebinee. Alhamdulillah enna ka Rabbiin nagahaan fayyaa wali nu deebise. Insha Allah sagantaa teenya ta gaafii, sagantaa teenya ta deebii eegalla. Insha Allah Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nuun haa fedhuu, ni eegalla insha Allah. Gaafiin teenya insha Allahu ta'aalaa gaafii duraa ni jalqabna insha Allah. Yaalaa warri gara komantii, warri gara bilbilaatiin si yaaltan yaalaa insha Allah. Godaansi gaafiin takkaffaadhaa. Godaansi yeroo lammaffaa, hijra jechuudha, tan habashaadhaa amata meeqaffaadhaatiyya? Hijra takkaahuu godaansi yeroo lammaffaa sahaabonni gama gartee habashaadhaa godaanan haya bara meeqaffaadhaaya? A. Bara shanaffaa. B. Bara jahaffaa. C. Bara torbaffaa. Godaansi duraa ka sahaabonni gama gartee biyya habashaadhaa godhan bara kamiiya, yeroo lammaffaa jechuudha? A. Bara shanaffaa. B. Bara jahaffaa. C. Bara torbaffaa. Baarakallahu fiikum, yaala. Aya. Hijra, godaansa yeroo lammaffaa. Haya, godaansi yeroo lammadaa gama biyya Habashaa takkaa biyya Itoophiyaatti taasifame sahaabotaan bara kamiya? A. Bara shanaffaa. B. Bara jahaffaa. C. Bara torbaffaa. Haya, maasha Allah, warri salaamtaa ja'aa jirtan waalaikum salaam isinin jechaa. Insha Allah godaansi yeroo lama gama biyya Habashaa takkaa biyya Itoophiyaadhaa kara biyya teenyaa taasifame yeroo lama. Yeroon duraa bara shanaffaati hijiraa dura. Hijiraan lammaffaa tuni warri caa jettan harkattan bara torbaffaati. Allahu akbar, bara torbaffaa. Bara torbaffaa keessa sahaabonni qaqqaaliin nabii keenya sallallahu alaihi wasallam, sahaabonni nabii keenya, waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh, gama biyya habashaadhaa godaanan bara lammaffaa keessa. Haya, maasha Allah, gaafiin lammadaa filmaata hin qabdu, akkanumatti yaaltan. Haya, gaafiin lammadaa: baatiin islaamaa takkaawuu jiini islaamaa meeqa? Baatiin islaamaa, kaalaandarri islaamaa, jiini islaamaa ji'a meeqaya? Haya, A. Haya, filmaatan isinii kaaya. A. Ji'a 12. B. Ji'a 11. C. Ji'a 10. Baatiin takkaahu jiini Islaamaa meeqaaya? A. 12, B. 11, C. 10. Allahu Akbar. Haya, gaafii lammadaa irra isinii deebi'a. Gaafii lammadaa. Baatiin takkaahuu jiini Islaamaa meeqaa? A. 12, B. 11, C. 10. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Warri gartee 12, maasha Allah, ja'aa jirtan, jiini Islaamaa 12. Haya, jiini Islaamaa 12. Akkuma Rabbiin Qur'aana keessatti dubbate, inna iddata shuhuuri cinda Allaahi isnaa ashara shahran jee Rabbiin dubbate subhaanahu wa ta'ala. Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu, akhi fillah. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Baga nagaan dhufte. Ji'a 12 baatiin kaalandarrii Islaamaa. Haya, eegali, takkaffaan. Garuu tartiiba lakkaa'uu hin danda'u. Rakkoon qabu, lakkaa'eeti hanguma dandeessu. Garuu Arabiin lakkaa'uu hin danda'u. Hayyee, inshallah. Hayyee, 12 ta'uu harkattee jirta. Jazakallahu khairan. Barakallahu fiik. Hayya. Jiini Islaamaa, kaalaandarri takkaa'u jiini Islaamaa ji'a meeqa? Ji'a 12 jettan. A. Maasha Allah. Cufti warri 12 jettan harkattanii jirtan. Haya, ji'a 12n tana beekuu qabna. Ji'a 12n tana namni gartee jiini kaalaandarri Islaamaa, hedduun namaa waan ja'u kaalaandara Arabaa ja'a. Hijraan kaalaandara Arabaatii miti, ikhwaanii fillah. Hayyee. Salaamu alaikum. Salaamu alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullah. Hayyee. Baatiin Arabiidhaa 12. Arabiidha moo Islaamaa? Ta Islaamaa jechuun. Arabni beektaa Islaama irraa fudhatee itti fayyadamaa jira. Islaama irraa fudhatee. Akkasi gaa, namni irra guddaan beektaa jaahilli wallaalaan baatii Arabaa jaa taa'eeti. Baatiin hijiraadha. Yeroo gartee nabiin Makka irraa gara Hijiraadha. Madiinaa godaanirraa eegalamee lakkaa'ame, zamana Umar ibn Khaxxaab kalaandarri kun lafa kaa'ame. Hayyee, lakkaa'e. Tokkoffaa Muharram. Muharram. Safar. Safar. Rabiul Awwal. Rabiul Awwal. Rabiul Thani. Rabiul Thani. Jumada al-Awwal. Jumada al-Awwal. Jumada al-Thani. Jumada al-Akhir. Hayyee. Jumada al-Akhir. Hayyee. Jumada al-Akhir. Rajab. Rajab. Sha'ban. Sha'ban. Ramadan. Ramadan. Shawwal. Shawwal. Zulqeeda. Zulqeeda. Zulhijja. Zulhijja. Allahu Akbar, takbir, maasha Allah, maasha Allah. Ati yaalii goote, namni biraa irraa barata. Maasha Allah, Rabbi sirraa haa jaalatu, Rabbi sirraa haa jaalatu. Baatii takkaahuu ji'a Islaamaa beekuu qabna. Nutis joolleen teenyas bifa gartee anaashiidaatiin joollee xixiqqoodhaaf qophaa'ee ka gartee ijoollee xixiqqoo jechiisanii jira. Baatii Islaamaa, kaalaandara hijiraa Islaamaa beekuu dirqama keenya. Hijiraa, godaansa, kuni gartee eega nabiin keenya Makka irraa godaane boodara lakkaawamuu eegalame. Hijiraa, godaansa, kuni gartee kaalaandara Islaama, Islaamni kaalaandara if danda'e qaba. Laakiin ammoo biyyiti Islaamaa ta gartee silaa jabduun zaman ammaa waan hin jirreef jecha namuu kaalaandaruma biraa lakkaawata malee, kaalaandarri Islaamaa bara 1444 ol dabree jira ammaan tana. 44 jirra na fakkaata kaalaandara. Duuba ji'a Islaamaa ji'a gartee 12 ka Rabbiin inna iddata shuhuuri cinda Allaahi isnaa ashara shahran fi kitaabillaah. 12 ji'a Rabbiinu subhaanahu wa ta'ala. Ji'a 12n tana qabadhu. Muharram jiini Islaamaa ta duraa Muharram jedhamti jechuudha. Muharram itti aanee Safar. Muharram, Safar, Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Saani. Ingiliffaadhaan illee nashiidaa irraa kaa'anii jiran akka ijoolleen barattuuf jechuudha. Haya, Rabi'ul Awwal maal? Muharram, Safar, Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Saani, Jumaada al-Uulaa, Jumaada al-Akhiir, Rajab, Sha'baan, Ramadaan, Shawwaal, Zulqiida, Zulhijja. Isinii galee? Kanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nuuf haa laaffisu, ji'a kanallee akka haffaznu isiniin jenna. Gaafiin sadaffaadha. Gaafiin sadaffaadha. Khaalid ibnul Waliid radiyallahu anhu ardaa, Sayful Islaam, Sayfullahi al-Masluul, Khaalid ibnul Waliid Hijrarraa amata meeqaffaatti gara fuula Rabbii deeme? Hijrarraa amata meeqaffaa gama fuula Rabbii deeme? A. Hijrarraa amata 22ffaa. B. Hijrarraa amata 24ffaa. C. Hijrarraa amata 23ffaa. Haya, gaafii sadaffaadha. Khaalid ibnul Waliid, Sayfullah, Sayfii Rabbii jedhamuun ka beekamu, Hijrarraa amata meeqaffaa kara fuula Rabbii deeme? A. Hijrarraa amata 22ffaa. B. Hijrarraa amata 24ffaa. C. Hijrarraa amata 23ffaa. Maasha Allah, Maasha Allah, yala yala. Maasha Allah, Maasha Allah. Haya, gaafii Abdul Kariim Zaakir nama jedhamu arkate. Abdul Kariim Zaakir gaafii tana kophaa isaa argate. Gaafiin sadaffaadhaa baa hijrarraa amata 24ffaati kara fuula Rabbii deeme Khaalid ibn Waliid. Haya, gaafiin shanaffaalleen tatanuma wal fakkaattu. Khaalid gaafii shanaffaadha. Gaafii afraffaadha. Sorry. Gaafii afraffaadha. Gaafiin afraffaadha tatanuma fakkaattu Khaalid ibn Waliid. Khaalid ibn Waliid bara isaa amata meeqaa, isaa ganna meeqaa du'eeya? A. Isaa ganna 70. B. Isaa ganna 69. C. Isaa ganna 68. Khaalid gaafiin afraffaadha. Gaafii afraffaadha. Khaalid ibnul Waliid radiyallahu anhu. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Baga nagaan nu dhuftan sheeka keenya, gaafiin dhume fakkaata. Afraffaarra jirra. Ayyee, mee afraffaa maal jedhu? Gaafiin afraffaadha. Khaalid ibnul Waliid radiyallahu anhu wa ardaah isaa ganna meeqaa du'eeya? A. Ganna 70. B. Ganna 69. C. Ganna 68. 70. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Maasha Allah, jazakillahu khairan ukhtii fillah. Isaa ganna 70 du'e Seyfii Rabbii. Allahu Akbar. Khalid ibn al-Walid radiyallahu anhu ardaa. Jazakillahu khairan. Jazakillahu khairan. Salaamu alaikum warahmatullah. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Akka. Awarma jirta? Jaga kam jirta? Allahu akbar. Mukhtar? Sama sama. La ilaha illallah. Masha Allah. Nagaa qabdanii? Akkam jirta? Fayya wallahi, alhamdulillah. Fayyaa, fayyaa. Maali jirta? Gaarii wallah, galata Rabbi. Hayya. Nagaa wallah, shanaffaa irra nagaa. geenye. Suma dhabne malee. Rakkoo xiqqoo inni mudatee rakkoo xiqqoo mudatee qabata dhabamne. Hayyee. Wallahi wanni olii kami oofna bakka nu jiru sana illee barqaamsa ogolaa jedhanii qaamsa nu qaqqabani. Okay, hayyee. Kan Rabbi jalaa nu baase wallahi, alhamdulillah, amma nagaa qaba. Maasha Allah, baga Rabbi isin baase. Amma Amiin, amiin. isin haa jiraachisu insha Allah. Gaafii shanaffaa irra jirra. Ni yaaltaga. Ayyee. Nama keessummaa dhiisu. Ayyee. Yaala yaala yaala, insha Allah ganii. Haya, Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu ardaa. Abu Bakr Siddiq guyyaa kam keessa du'eeya? A. Guyyaa Jum'aadha. B. Guyyaa Arbi'a. C. Guyyaa Isniina. Caa guyyaa Isniina. Allahu akbar. Allahu akbar. Masha Allah. Masha Allah. Rabbi sirraa haa jaalatu. Jazakallahu khairan. Rabbi khairii isinii haa kennu. Rabbiin gartee niyyaa teessanis Rabbi isinii haa guutu. Jazakallahu khairan. Amiin. Masha Allah. Amiin. Hayya, gaafii shanaffaati. Gaafii shanaffaa laallee gaafii jahaffaa. Haya, gaafii jahaffaadha. Gaafa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam gara Xaa'if deemu eenyu wajjiin deemeeya? Gaafa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam gara Xaa'if deemu eenyu waliin deemeeya? A. Zayd ibnu Haarisa. B. Usaama binu Zayd. C. Usmaan binu Affaan. Hayya, gaafiin jahaffaadha. Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Sagalee ol fuudhe. Waalaikum assalam warahmatullahi, nagaamu. Amma ni dhagahama, gaafii jahaffaarra jira. Tayyib. Haya. Gaafa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam gara Xaa'if deemu eenyu wajjiin deemeeya? A. Zayd ibnu Haarisa. B. Usaama binu Zayd. C. Usmaan binu Affaan. Filannoo irra deebi'ame, ustaz. A. Zayd ibnu Haarisa. B. Usaama binu Zayd. C. Usmaan binu Affaan. Aadha. Eenyu? Zaid ibn Haris. Allahu Zaid ibn Akbar. Harisa. Zayd ibnu Haarisa abbaa eenyuti? Abbaan Usaamaa ibn Zaid, kaadhima Allah. Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah. Jazakillahu khairan. Barakallahu fiik. Amiin ya Allah. Jazakallah khairan. Masha Allah, obboleettii keenya Rabbi irraa haa jaalatu, gaafii jahaffaadha harkattee jirti. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam gara Makka irraa gara Madiinaan jenne, gaafa Xaa'if jenne, Xaa'ifitti dura beektaa gara Xaa'if godaanuuf yaalii godhanii ture. Yeroo sani gartee eenyu waliin deemee keettu A jettee, Zayd ibnu Haarisa radiyallahu anhu wa ardaa, khaadima Rasuulaati sallallahu alaihi wasallam. Gaafii torbaffaadha. Gaafii torbaffaadha. Haya. Eega Rasuulaati sallallahu alaihi wasallam eenyuutu yeroo duraatiif khuxbaa gorsa ummata islaamaatiif godhe yaa? Eega Rasuulaatii sallallahu alaihi wasallam eenyuutu khuxbaa takkaahuu gorsa ummata islaamaatii godhe yaa? A. Aliy ibnu Abi Xaalib. B. Abu Bakr Siddiq. C. Umar ibnul Khaxxaab. Eega Rasuulli sallallahu alaihi wasallam addunyaarraa godaanan. Salaamu alaikum wa Salaamu rahmatullah. alaikum. Wa alaikum salaam. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haye. Gaafii torbaffaarra jirra. Hayyee. Eega Rasuulli sallallahu alaihi wasallam eega Rasuulaati yeroo duraatiif eenyuttu khuxbaa takkaahuu gorsa ummata Islaamaatiif godheya? A. Ali ibn Abi Xaalib, B. Abu Bakr Siddiq, C. Umar ibn al-Khaxxaab. Halo, dhageessu? Haadha. Maal jettan? Nan dhagaa Abu Bakr Siddiq. Allahu Akbar. Abu Bakr, Abu Bakr. Abu Bakr Siddiq. Jazaakillahu khayran. Fataha Allahu alayki. Baaba gartee khayrii cufa Rabbi sii haa banu. Jazaakillahu ukhti fillah. Amiin. Maasha Allah, maasha Allah. Ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam khaliifaan isaa itti aanee ka takkaffaadhaa ergamaa Rabbi ka aane Abu Bakr Siddiq isaattu khuxbaa godhee obboleettiin teenya. Jazaa isii Rabbi haa deebisu. Haaya, gaafii saddeettaffaa irra jirra. Gaafiin saddeettaffaadhaa Haaya, gaafiin saddeettaffaadhaa sahaabtichi gabra bitee bilisoomsu ka sababaa isaa Rabbiin Qur'aana buuse eenyuuya? A. Usmaan, B. Abi Hurayra, C. Abi Bakri Siddiiq. Sahaabticha gabra bitee bilisoomsu ka sababaa isaa Rabbiin Qur'aana buuse eenyuya? A. Usmaan, B. Abu Hurayra, C. Abi Bakri Siddiiq. Haya tuni gaa obboleeyyan kiyya gama koomantiitiin deebisaa jiranii warri gartee maasha Allah rabbi isinirra haa jaalatu Abi Bakri Siddiiq jedhaa jirtan caa Abi Bakri Siddiiq radiyallahu anhu ardaa. Namni gartee sahaabaa keessaa gabra bitee bilisoomsu ka Qur'aanni sababa isaa bu'e Abu Bakri Siddiiq radiyallahu anhu. Hayya gaafii saglaffaadhaa. Gaafiin saglaffaadhaa akkana jetti. Salaata yeroo fi akkaataa salaataa yeroo salaataa fi akkaataa salaataa eenyutu Rasuula sallallahu alaihi wasallam barsiiseeya? Akkaataa salaataa fi yeroo salaataa eenyutu Rasuula barsiiseeya? A. Jibriil, B. Mikaa'il, C. Israafiil. Qaceelloo dhaggeeffadhu. Haya. Gaafii saglaffaadhaa. Akkaataa salaataa, yeroo salaataa eenyuttu Nabii keenya barsiise? A. Jibriil, B. Mikaa'iil, C. Israafiil. Salaamu alaikum warahmatullah. Hayyee, gaafii saglaffaa irra jirra. Akkaataa salaataa, yeroo salaataa eenyuttu Nabii keenya barsiise? A. Jibriil, B. Mikaa'iil, C. Israafiil. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Irra deebime? Jibriil. Jibriil alayhi salaam. Jazaakillahu khayran. Mashallah. Jibriil alayhi salaam isaattu Nabii keenya barsiise. Salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi. Maasha Allah, ikhwaanii fillah, gaafii akka ajaa'ibaa yaalaa jirtan, Rabbi isinirraa haa jaalatu jechaa, gaafii kurnaffaa ta xumuraa insha Allah. Haya. Gaafii 10ffaa. Gaafii 10ffaa. Gaafii xumuraa. Haya. Eenyuutu gaafa Qureyshiin eenyuutu gaafa Qureyshiin Nabii Rabbii sallallahu alaihi wasallam ajjeesu irratti walii galte? Gaafa Qureyshiin Nabii Rabbii ajjeesu irratti walii galte akka jalaa godaanu eenyutti himeefiya? A. Mikaa'il B. Maalik C. Jibriil. Gaafiin 10ffaadha. Eenyuttu gaafa Qureyshiin Rasuula sallallahu aleyhi wasallam ajjeesu irratti walii galte akka gartee Rasuulli duraa godaanu eenyutti himeefiya? A. Malaaykaa Mikaa'il ja'amu. B. Malaaykaa Maalik ja'amu. C. Malaaykaa Jibriil ja'amu. Allahu Akbar. Salaamu alaikum warahmatullah. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Malaika Jibriili. Jibriili dhufee himeefi. Jibriili dhufee Rasuula alayhi salaatu wassalaam salaata barsiise. Okay, sun akkas sagalaffaa sun gaafii sagalaffaa finne sun Jibriil yaa ta kurnaffaarra jirraa bar. Ayyee, kurnaffaas ni dhaggeeffadha. Kurnaffaa waan jettu sahaabaa maali malaayikaa keessaa gaafa Qureeshii nabii Rabbii ajjeesuu irratti walii galte. Si dhaga'u jirtan? Eenyutu dhufee jalaa godaanii si ajjeesuu irratti walii galanii jiranii je'een? A. Mikaa'il B. Maalik C. Jibriil. Jibriili. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Harkattee jirta. Jazaakallahu khayran. Jazaakallahu khayran. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Jazaakallahu khayran. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Rabbiin kiyya sirraa haa jaalatu. Maasha Allah. Obboleeyyan kiyya, akkanuma jabaadha. Jazaakumullahu khayran. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala niyyaa teessa muraada keessan Rabbi isinii haa guutu jechaa sagantaa teenya ta'arraa asirra xumurra. Sagantaan teenya torbaan keessaa guyyaa 4 deemti. Baarakallahu fiikum. Sabtii fi Alhada ganama sa'aa tana, Isniina, Salaasaa galgala maghriibaa fi ishaa'ii jidduu, akkasumatti guyyaa Arba'aadhaa sagantaa bareeyduu, sagantaa mi'eeytuu, sagantaa bultii Islaamaa jettu eegaluudhaaf kararra waan jirruuf, bultii Islaamaa, mana Islaamaa akkamitti tolchina? Arra durallee hedduu barsiisaa turre. Amma bifa gartee leenjiitiin, bifa gartee namaa galutti insha Allahu ta'ala ka namni kun gartee irraa fayyadamu irratti godhuudhaaf yaada qabnaa. Sagantaa teenya ta gaafii ta deebii tana ta torbaan keessaa guyyaa 2 deemtu sa'aa lameenuu isinii himeetiin jira. Maghriibaa fi ishaa hedduu, akkasumatti guyyaa lameen Sabtii fi Alhadaa immoo sa'aa 2 ganama akka biyya teenyaatti kanarraa eegala. Kanaafuu irratti hirmaadhaa. Gaafiilee teenya tana waan ajaa'ibaa hordoftoonni keenya gama TikTokiin, Allahu Akbar, TikTok Gaaddisa Islaamaa gama ja'uun gaafiilee teenya guyyarraa takka ol darbaa jirra. Hordoftoota hedduu arkate. Hordoftoota hedduu. Hordoftoota hedduutu gartee gama TikTokiin hordofaa jira. Inshallah TikTok keenya kanallee follow godhaa, like godhaa, kheyrii tanarratti nama kakaasaa. Akkasumatti gama YouTube'n illee gaafiin teenya dabraa jirti. Gama YouTube'n sagantaalee biraa adda addaa dalagaa jirra. Gama saniinis akka nu hordoftan. TikTok, YouTube, peejii Facebooka kun hundi ka Jam'aa Gaaddisa Islaamaati. Maqaa kanaan nama hedduuttu peejii banatee itti naggadataa jira. Gaaddisa Islaamaa ka ja'uun kuni Jam'aa Islaamaati. Namni tokko maashaa Allah maqaa kana if moggaasee akka jam'aatti ka dalagaa jiru hedduu waan agarree jirruuf, keenya gartee ka filawarri isaa hedduudha laaluu dandeessan, laayikiin isaalleen hedduudha. Akkasitti gartee gama keenya gama kheyrii kana goraa isin jenna. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.